بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب علمي نها إدأو بكم سنها إدأو برنوتا كينكا guyyaa har'aa barannu keessatti kitaaba Riyaadu Saalihiin min kalaami sayyidi ilmursaliin alayhi afdalu salaati wa azka tasliim. Kitaabni kun kitaaba namni hundinuu baratee irraa fayyadamuu qabu. Maaliif jennaaniin waan gartanii karaa gabaabaan ahaadiisa babbareedduu waan qalbii namaa jiisu walitti qabeetiniin nuu fideef jecha Riyaadu Saalihiin jedhee maqaa itti moggaase. Inninuu waan ajaa'ibaa. Hayyeegaa, hadiisni har'a qaraanu ka awwalaa yookaan baabdi awwala qaraanu baaba 96ffaadha. Akkasumaami ijool, baaba 96ffaadha. Baaba 96ffaa irratti قال المؤلف رحمه الله تعالى. Abbaa mu'allifee kana adaduma adadaan isinii dabala, xixiqqeessee xixiqqeessee akka seenaan isinii qabatamutti. Waan ajaa'ibaa irraa daanyaan yeroo san biyya san bulchu nama wahii, namoota hedduu hidhamtoota jiraa, zulmii guddaa irra hojjetee hidhee namoota san balleessuuf nama hundaa, nama caalima ta'e hundaa, nama gartee sadarkaa qabu hundaa itti farramaa jedheeni waraqaa barreessanii itti farramsiisuuf Nawawii kanatti illee ergan. Nawawiin kun yeroo san sagaleen isaa bakka mara jirti. Nawawii, Nawawii, Nawawii jedha gartanii mashriqii magrib martinu. Inni gartanii Nawawii kana waamee xalayaa itti ergee, xalayaan dhaqee yoo qara'u Nawawiin xalayaan namoota akkanaa irratti murtiin akkanaa akka dabru irratti farramaa jechaa qaba. Nawawii waraqattii qara'ee walumatti maree ittiin farramu jedhee itti kenni namicha isatti fidetti. Namichi mootii yeroo sanii aaree akka malee dallanee Nawawii kana qabaa fidaa jedhee waraana erge. Qabanii itti fidan. Subhaanallah. Wayita qabanii itti fidan, yeroo san nama xiqqoma mootummaa dura dhaabbate wanni biraan jirtu gartanii morma irraa dhahuu malee. Nawawii qabanii itti fidanii, duuba warri silaa seeyfiidhaan nama dhahu qophaahee eegaa, mootichi illee akka malee dallanee eegaa. Nawaawiin mokkoree mudawwaruma ofii godhatee, nama qal'aa isaati, ulema ofii qabatee dhufee itti ol seenee bira taa'ee gaafii itti dhiheessanii, gaafii maraa zulmiidha kunan zulmii irratti hin farramu jedheeni dide. Hin ajjeesaaf eega biyyi. Eegasii inni mootichi maal godhe? Shuuminnata inni qabu, sadarkaa mootummaa, aangoo hunda irraa buusaa jedheen. Aangoo wayiituu hin qabuu jedhaniin. Damooza isaa irraa muraa jedhe. Damooza wayiituu hin qabuu, wanni rabbumaaf qaraahisaa jedhanii. Maa inni ree namni akkanaa jedhee gaafate. Bar kun caalimaa, nama sheekaatii, nama diin qaraasisuu jedhaniin. Asumaanarraa baasaa jedheen. Achii biraa baasanii hin gaafatan. Abbooree, nama ni ajjeefta, ati daddaftee nama kana maaliif hin ajjeesin jennaaniin, waytuma isa arge sodaan wahii qalbiitti na buute jedhee. Nama heeybaa akkanaa tana qabu jechuu Imaamu Nawawiin rahimahullahu ta'ala. Nama Rabbiif bule, Rabbillee isa tiisa. Tole egaa. Baabu baabatana haadaa baab baabu wadaaci saahibi dhaammatuu waahila ufiitti waa dhaammatuu wawasiyyatihi akkasuma dhaamsi kun wadaa'aa fi dhaamsi garagara gocha isaanii irratti garagara. Wasiyyaan maali, wadaa'ni maali yoo siin jedhan martugaa mutaraadifaatuma jettaan, mutaraadifaat warruma wal jala deemu jechootuma wal huddeellatu. Tolegaa عند فراقه للسفر ويتئن إملا نما براديمو وإتدامتو اتدبنا جد يرو إن إملا نما براديمو وإتدامتو جد إملا ويتئن نما براديمو وغيره وان برول إملا في وان قرتي حجيفا طلب علميفا والدعاء له دعاء اللي إذا قدتشو فيه وطلب الدعاء منه أكسم إسر اللي دعائي بربادو وجد إسان اللي دعائي نقول جتشوني أمس إسان اللي دعائي قلو جتشونا كانت دبنا جد نما براديم إسان اللي دعائي قلن isaanillee du'aa'ii nuu godhe ibboo jedhaniini gaafatan jechuu. Qaala Allahu ta'aalaa rabbiin guddaan jedhee jira ووصى بها إبراهيم بنيه إبراهيم ندامه جتش لا إله إلا الله تنا بنيه إلمان إساتي دامه ويعقوب يعقوب اللي إلمان إساتي دامه يا بني يا إلمان كو jedhaniin إن الله اصطفى رب فلتجرا لكم إسنيف الدين أمنتي دينا دينا ما جدامي وسين جدان نمتو إسرت تجراتي جداف كناف دينا جدانين شريعة اتباع نسيت لا إله إلا الله. فلا تموتن أكا هندون إلا وأنتم مسلمون حالا ربت أمنتني ملي حالا مسلمة تاتني ملي أكا هندون جدي اتهمي. أم كنتم شهداء سليا يهودا يا نصارى برجرتني إذ حضر يعقوب الموت ويتا يعقوب التدوت رفتو إذ قال لبنيه ويتإن إلمان إساتين جدي ما تعبدون من بعدي ميمال قبرتن إرقكيا جدي غافتي ثم آنينا جولنتي يا قمتك كرا ربي رناجر تججا. قالوا نجرني نعبد نقبر إلهك ربي كيتي في وإله آبائك ربي أبوت كيتي أبون كيسون إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إن كتاتي أخاقيون اللي أبوت منامات جتشاب اتلقان إلها واحدا ربي تقوشاك أن قبر ما تهسن ونحن له مسلمون نتي ربي سنيف قرتني مسكمو دا أجرا إساتي هركا كنو دا جدن جتشو كان قبر جدني اتهمني تولي وأما الأحاديث حديث رسول ربي فمنها حديث سنرى بايدا حديث زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه حديث زيد بن أرقم جده الذي سبق في باب إكرام أهل بيت رسول الله كا بابا ور رسول ربي كبجو اتدبتمت كيست دبره. قال نجد حديثا كيست قام رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli Rabbii ni dhaabbatan fiinaa nu keessa sahaabaa khaxiiban haala gorsaa taheen fahamida Allaha Rabbiin faarse wa athnaa calayhi Rabbi irratti faaruu dhangalaase alhamdulillaahi rabbil caalamiin yookaan alhamdulillaahi nahmaduhu jechuun kun achiin boodaa kunniin dhangalaasuu jedhama. ووعظ نقرسي وذكر نيادتشيسي ثم قال إرقنا نجري أما بعد إرقكنا مهما يكن من شيء بعد جتشار أما بعد جتشار انقباب سمالي ألا دقيا أيها الناس يا المنما كتاب الله كتاب ربي أيها الناس يا المنماتيو إنما أنا بشر أني المنماتي يوشك ندياتا أن يأتي رسول ربي فأجيب إرقال ربي كيانة تلفيتين أواتون ندياتا وأنا تارك فيكم ثقلين أني ألفاتو لمان كبجمو لمان إسن كيسة ديسادا يودوت اللي رفتيتين برادين جتشا أولهما تكون كبجمو لمان سني كتاب الله قرآن ربيتي فيه قرآن سنكيس الهدى والنور قجل ما في إفننت كجرت الهدى قجلمت جلن الرا كجرت والنور دكان الرا إفننت ككيس جرت جتشا وان دكان الرا تنفستني في وان جلن الرا تنكجيلا فخذوا قبطنا بكتاب الله كتاب ربي قبطنا واستمسكوا به حركة اتمرتنا استمسكوا به جتون حركة اتمرتنا جتون أكثر حركة مفتافا فحث نكاسي على كتاب الله كتاب ربي قبطت رتنا مكاسي راوي جدام قال الراوي فحث على كتاب الله ورغب فيه كيستي كجيلتي أكنم نقرتي كجيلي هويتن انقبت ثم قال إرغنا نجري وأهل بيتي ورمنك يالينا كبجا أذكركم الله ربي نسيادة كيسا في أهل بيتي ورمنك يالينا الرندقتنا حمان الرنجلناني رواه مسلم وقد سبق بطوله دبريجر حديث نكون إيرن إساتيني يجر بابا إكرام أهل بيت رسول الله تدبره تولغا حديثني اتئان وعن أبي سليمان مالك بن الحويرث مالك بن الحويرث كان بيتني أه؟ جماعة الخير من منكم يعرف مالك بن الحويرث؟ إنه مالك بن الحويرث كن مال النبي مال الرابيت فكينيا يا هاي نمني برا إيه تولغا نمني برا مالك بن الحويرث كان نمني بيتن جرتني isinii himure in dagattanii barka gaafa rasula rabbii bira dhufanii bulii muraasa rasula rabbii bira bulanii biratti qara'anii rasulli rabbii wayta galtan isinii haa adaanu tokkoon keessan jedhaniini akkasitti itti himan saniya falyu'addin lakum ahadukum wali'ummakum akbarukum ka jedhaniin buluuga keessatti beeynan jettani yoo waan biraa dhabdan buluuga keessa beeynan jettani mucaatu biyyi masgida keessa qaayinaaniin biyya na callisaa jedhee dadhabee sila biyya na buluugan qaraane jedheen hayyeegaa مالك بن الحويرث كن قال نجري أتينا رسول الله كن ولا إنه هماجرة هاي إنه هماجرة كنو تناجد به أتينا رسول الله رسول ربي تدفني ونحن حالنتي شبابة درققيا متقاربون سنين كنا والكتاتي. Hiriyyaa ilkaan fardaa jedhanii miti, dargaggeessa sinniin keenya walitti dhiyaatu jecha, shabaaba, dargaggoo, qeerroo, qeyroo moo qeerroo sila haala gartanii qeerroo taaneen warra walitti dhiyaatu Rasuula Rabbii dhufnee. Fa'aqamnaa cindahu 20 leeylatan, bulii 20 takka Rasuula Rabbii bira teenne. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي تهجرا، رحيما رفيقا، نما رحمة نما قد نما نما رفيقا رحمة نما قد رقيقا رفيقا نما نما اتلافا goggogaa mi jecha. Rasuula Rabbi nama qalbiin isaa goggogaa miti, nama fuulli isaa gartee walitti guuramuu miti. Nama garii bar hiikuma isaa yoo oolte gartee dhiigassi danfa, jahannamima fakkaata fuulli isaa nama garii. Allahumma najjina. Gaa Rasulli Rabbi rafiiqan rahiiman jedhe, rahmata namaa godha, gartanii garaa namaa laafa. Fadanna, rahmata qabaatuu Rasuulaa mee ilaala. Fadanna, ni sehe yookaan ni yaqqanse Rasuulli, annaa qad ishtaqnaa ahlana. Darasummaa deeman nama 20 ta'anii, karaa gabaabaa yoo sii himu, darasummaa deemanii Maalik ibnu Nuhayris faa nama 20n yookaan nama sana 18 illee jedhanii bulii 20 Rasuula Rabbii bira taa'anii irraa qara'an. Erga kana Rasuulli rahmata waan qabaniif fuuluma keessa lallaalanii, ijoollee hay ijoollee warra yaadde jechaaf argan jedhe. Fadhanna annaa qad ishtaqnaa ahlanaa, warra yaadne jechaa nurraa beekan jedhe fuuluma keessa nu laalanii. Fasa'alanaa, nu gaafate jedhe, amman taraknaa min ahlinaa, nama nu dhiifne warra keenyarraa, biyyana namoota akkam dhiiftanii biraa dhuftan, maatiin keessan maatii akkami jedhanii nu gaafatan jedhe. فأكبرناه، itti haasoyne, itti himne رسول ربي. فقال، نجري هاي: ارجعوا إلى أهليكم، ديما قلا جري رسول ربي صلى الله عليه وسلم، فأقيموا فيهم، إسان مكيسة تاء ور مكيسا كيسة تاء. Yoo haati teessan isin hawwii qabaattee isin yaaddee, isinillee haadha teessaniif abbaa keessan yaaddan, galaa biyyana. Abboon gallaa lakki biyyaan baatana, hayyee deemaa bira taa'aa jedhaniin. Wacallimuuhum, isaan barsiisaa waan irraa barattan. Wamuruuhum, isaan ajaja waan isin ajaje. Wasalluu, sagadaa, salaata kadaa fi xiini kadaa, salaata akkanaa wayta akkanaa, zuhrii jechuu. Wasalluu kadaa fi xiini kadaa, asraallee wayta akkanaa akkanaa, magriiballee, ishaa'iillee, subiillee akkatti salaataa jedhaniin. فإذا حضرت الصلاة، salaanni yoo dhufte, waqtiin isii yoo seene jechuudha. E إذا دخل وقتها فليؤذن لكم، isinii haa adaanu, أحدكم، tokkoon keessan, dhiira jechuu namni adaanu. Dubartiin hin adaantu, dubartiin sagalee ol fuuteen adaantu. Rabbiin rahmata isii godhe. وليؤمكم، imaama isinii haa tahu, أكبركم، irra guddaan keessan. Darasummaa tiree walqixa namu kitaaba bakka tokko qara'aa, kasinniin irra guddaa jechuu. Yoo silaa kitaaba wal caalaa qara'an, ka kitaaba caalaa beekutu iyyuu namaan salaata. Amma isteetti warri dubartiin adaantu jedhu hadiisa kana faa qabata. Rasuulli Rabbii tokkoon keessan jedheeni, dhiira, dubartiin hin adaantuu jedhan. Maali badaa wani dubartiin tun hin adaanneef? Yaa Rabbi, sagaleen isii qal'oodha, ol fuuteen dandeettuuf himoo? Haayye, shari'aatu akkas godhe jecha. Dubartiin awraadha, akka sagalee ol hin kaafne hin jenne ma. Tooligaa, متفق عليه، حديث بخاري مسلم irratti walii gale، بخاري مسلم irratti walii gale. زاد البخاري في رواية له، إمام البخاري ندبل رواية إسافتات تككيستي. Maal dabale إمام البخاري رحمه الله تعالى؟ وصلوا صلاة كما رأيتموني أصلي، akkuma anaa salaatu argitanitti، akkuma anaa salaatu argitanitti salaataa jedhaniin jechuu Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Akkana Rasuulli keenya sallallahu alayhi wasallam akkatti diinaa nama barsiisan jechuu, rahmata namaa godha. Dubbiin akkanatti malee diinaa nama hin barsiisan. Rahmata yoon qabaatin barsiisaan barataa homaa walirraa hin barata. Wali aaraa, walitti bokokaa, hidhii walitti dheeressaa, maa jettan? Bu'aan hin jiru yoo gartee barataa fi barsiisaan rahmata waliin godhin. Yaa Rabbi, warra akkasii nu godhi. Namni waa namarraa baratullee, namni ceybii dhabe hin jiru kamiyyuu bani aadami. Niyyaa walitti toluu nu barbaachisa jechuun nullee warri social media walirraa qaraanu niyyaa toluu, yoo ceybii wahii argan walii dhoysuu, walii sattaruu, ija walirraa gadi qabatu, akkas nu barbaachisa. Namni bani aadami khaxa'an dhabuu, gartee dogoggorri hin dhabamu. Namni gariin eybiin amaa agarraan isima qofa keessatti eegeetiin gartanii bakka maraan gaya. Alaamaa qiyaamaa irraa zamana akhiraa oduun ganama yoo kaate galgala bakka hunda walgeetti jedhan. Feesbuukii makanaan ta'itti bada jaran. Rabbi rahmata nu haa godhu. Kanaaf jecha yoo wanni qalbii teessan isin waafaqu dhabamellee, akkasumatti gaa walii sabbaraa, walii obsaa, irra walii dabraa, ija walirraa qaqqabataa, yoo namni dogoggorillee hay khaxa'uma jedhanii nama sattaraa akkasumatti waliin deeman. Beekaa namni gartanii badii dalagu hin jiru. Barataa fi barsiisaan rahmata walii godhaa. Rahiiman rafiiqan jedhe Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rahmata godhaa rafiiqan, akkas nu barbaachisa jechuu. Warri waa walirraa baratu yoo akkas ta'e barakaallee ni argama gartee jidduu barataa fi barsiisaa. Yoo akkeen sun hin jiraatin, barataan sunillee barakaan argatu, ilmiin inni irraa baratu sunillee haba'an mansuura taati, bu'aan argatu. Akkuma nama, akkuma tiisisaati jecha. Tiisifni bootaan inni hin dhayine hin jiruu fi bu'aan argatu. Yoo jidduu barataa fi barsiisaa rahmanni jiraate, wal kabajuun jiraate, ija walirraa qaqqabatuun jiraate, khayrii isaa dubbatuun jiraate, khayrii isaa facaasuun jiraate, bootaa namni hamtuu isaa hasahutti Rabbiin kinniisa nama godha. Kinniifni homa tiisisaa fi maaliin irra teetturra taa'a, waan badaa irra hin taa'u. Garuu abaaboo waan sila mara babbareedaa irra taa'a, daa'ima isaa agarte qaba. Inni daa'imeessan jechuudha. Rabbi warra akkasii nu haa taasisu. Waan ajaa'ibaa irraa ani sheeka irra qaree takkaa karaakkaree cinqeen beeku. Namni gariin gartee cinqee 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 umrii isa baase beeka. Riwaayaan akkanan jirtu maalii jedhee balaa buusee qubarra kaayatee, sheeka karaakkaree qubarra kaayatee, bootaa riwaayaan dubbattu san haga ishee deema ittuun bu'ini jedhuun takka. Nama meeqa gartee deemtiisisa ta'e kashee jetteeni ulamaani abaartee. Rabbi akka isa godhe, Rabbiin rahmata nu haa godhu. اللهم يا ربي يا الله. هاي وقوله رحيما رفيقا جتشون روي بفاء وقاف، رقيقا التلي قرأمي، رفيقا التلي قرأمي، وروي بقافين أكسم رقيقا رفيقا أكس التلي قرأمي، رفيقا التلي قرأمي، رقيقا التلي قرأمي جتشو تقوم واني معنا. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال، عمر بن الخطاب ربين إسر هجالته. إيه، عمر بن الخطاب نتلو في عمر بن الخطاب كأنه عمر بن الخطاب إنه تجبود إنه النايمة أكاكيو إساء إنه النايمة. يا نم تكون جرو. عمر بن الخطاب بن نفيل. عمر بن الخطاب بن نفيل، بارك الله فيكم. أما قبضنا خايسنيهما أكا غافا أبي بكر سنيت. عمر بن الخطاب بن نفيل mootummaa irra ka inni ture waggaa 10 fi bulii 5, waggaa 10 fi bulii 5 bulche. Bakkeen inni taa'ee bulchee beeta mangistiin isaa madiinatu Rasuulillah. Umriin isaa kan inni itti du'e 63. Sababni du'a isaa Abuu Lu'lu'aa nama jedhamutu iyyuu gartanii Faarisiidha, warra Iraanii kana. Isatu waraanee ajjeese wanni gartee ummata khawaarijaa tana shi'a. Barri inni itti du'e bara 23 hijiraa irraa, jiin inni keessa du'e ji'a Zulhijjaa bulii 27tti du'e. Akkasi ka bootaan inni itti qabrame rasuula rabbii wajjin qabrame jechuu. Khulafaa'ul arba'aan Abi Bakr illee umriin isaa waggaa 63, Umar ibn Khattaab illee waggaa 63, Ali illee waggaa 63, Usmaaniin qofatu waggaa 80 hagam lama. Akkas tole gaa eega tana isinis sadaqadhee booda gaa hadiisa isaatti dabarraa ufirraa dabarsi antana. استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي هيما قافت في العمرة عمرة قد يا رسول الله نا هيما جديتنين هيما قافت جدي فأذن نا هيمي. لال درسان أكن ما أنكاتي كرا كرتين ديم تجد جابا ني هيمتي تولغا فأذن نا هيم الرسول وقال نانجد أنجد لا تنسانا يا أخي من دعائك يا أبوليسكو دعائك تران دقتني جدنين. فقال كلمة جتشوهي جدا يسرني تنقمت شيفتو أن لي بها الدنيا بك جتشسني دنيا ناته بك أن لي بها الدنيا جتشن ما يسرني نفيدة ما يسرني كان قمت شيفني أن لي بها الدنيا أنا بك جتشسني دنيا تهون كان قمت شيفني. وفي رواية قال روايات قد نجري أشركنا اتنمكي يا أخي يا أبليسكو في دعائك دعائي كيست يعني رسول ربي تمرين كنجد كان أفقمد عمر ما شاء الله تقفى أخي جدني الله يا أبليسكو جدني أخي أخي لنتا أخي اللين كرام يا أبليسكو جتشو كانت إسقمت كا رسول ربي أبليس رسول ربي تهون إسا ويتفتره اتيافته إرات الرفته تولي. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح أي حسن لذاته صحيح لغيره جتشو راجلا جتشتقت. وعن سالم بن عبد الله بن عمر سالم عبد الله عمر كن عمر كخطابي به أن عبد الله بن عمر عبد الله عمر أبا إساد أبا سالم كان يقول كجدو للرجل نمتشان إذا أراد سفرا يو إمال ديمو بربادي ادن مني نتي أسكلاه جدان حتى أودعك حاجة ست الآمة كما كان رسول الله يودعنا أقوم رسول ندامته فيقول نجدا يوكان جيجس جيتشو ست الآمة جيجس جيتشو فيقول نجدا ويتدامتين جيجس سن أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك أكن جدني ولتدامة أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك ربي ست الآمة دينك يكن بلسنه أمانة أكا أيدو دلقان تيت بودين أكا غاري تاتو سيد آمة جدان. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح حسن عند قوم صحيح عند الآخرين جتشو جتشو لما بتات حسن حديث غاري توتتك كبيرتي صحيح توتتك كبيرتي أمو صحيح جتشو جتشو لما تات. وعن عبد الله بن يزيد الخطمي الصحابي رضي الله تعالى عنه قال نجد عبد الله كان رسول الله رسول سهجرة إذا أراد يوفري أن يودع الجيش ورانا الآمة ورانا اللي بلج الرسول قال نجد أستودع الله دينكم وأمانتكم وخواتيم أعمالكم أكن جدني الآمة جيتشو. حديث صحيح رواه أبو داود وغيره إسناد صحيح. وعن أنس رضي الله عنه قال أنس بن مالك أنسي كان هات سام مسلم جدمتي. Gaafa Rasuulli Madiinaa galan namni waa kenninaaniif, "Yaa Rasuulallah, an homaan qabu, mucaan kun si haa kaddamu," jettee uffata itti uffiftee fiddeef. Tole, جاء رجل إلى النبي, namichaan tokko nabii Rabbiitti dhufee, فقال, jedhe, "يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbii, إني أريد سفرا, an imala deemuu fedha, فزودني, naa siinqessi," jedheen. فقال, rasuulli ni jedhaniin, "زودك الله التقوى, Rabbiin ol aane sodaa ufii si haa siinqessu." قال زدني, naa dabali. قال وغفر ذنبك, Rabbi dilii si haa araaramu. قال زدني, naa dabali. قال ويسر لك الخير, Rabbi khayrii si haa laaffisu, حيثما كنت, bakkuma taatettuu taatu jedhaniin. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Akkana namaan jedhan jechuu. Afaanuma qabatanii deem kaa, nagayaan deem kaan jedhan namaan. Baay baayin jedhan jechuu. Namni garii yoo achi mala biraa deemtu, yaa waciisiin jedhaayyu. Maal jettu? Ya barcaa akkasiin jedhu illee hin dhabamu, ya barcaa. Rabbi barcaa kee gartee bakkuma jiru si haa hiru jedhiinati. Du'aa itti hajamna malee nuti kanaa miti. Achitti dhaabataa, Rabbi barakaa isinii haa godhu, nagaa keessa naa jiraadha. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. Wayyaan Sagalee kee ol kaasamee, yaa sheekh. Gaafeen wayyamtanii jenna. Indee Bismillah. Gaafii qaba gaafii. Hadiisa Umar keessatti فقال كلمة ما يسرني أن لي بها الدنيا jechuun tun isima hiika isin ifanaan taate. فقال لي, naan jedhe, كلمة, jecha takka, ما يسرني, kanan gammachiifne, أن لي بها, anaaf badala isii, badala jecha sanii, الدنيا, duniyaan tahuun kanan gammachiifne jedhe. Bakka jecha sanii duniyaan naa bu'uu kanan gammachiifne jecha wahii naan jedhan jechuu, jecha bareeddu.